Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota Fatiyaa Mujaahid jalatti argamtanuu, akkam naaf jirtu? Nagaa qabdu? An nagaan isiniif qabaa. Yaa hadha dhaamsa guddaan isiniif qabee dhufe. Maaliif namoonni baay'een akkan yuutuubii irraa bades nan beeka. Maaliif namoonni tokko tokko hedduu takka ajandaa godhatanii yoo ni an boohe boossee, yoo ani immoo kolfee taphadhee maarree minaamin jedhee nama faarse faarsitee safuu hin beektu jettanii maqaa namaa balleessitu. Beektu, garuu immoo ani waa takkan isinitti hima. An Mansuur jaallachuun kiyya isin rabbii wayi rabbii Mansuur quba sin qabu, Mansuur sin beeku laalaa jirtan akka naanaasa'aa ture. Ammoo ammas Mansuur sin beeku, eessatti dhalattee kee hin beeku. Hojiin rabbii maaltu beekama? Rabbittiin amana malee yaani namatti hin amanu, beektu. Maaliif yookiis Mansuur kun na fuchuuf ta'a. Maal rakkoo qaba? Inni sooressaan hiyyeettiidha. Kanaaf alhamdulillah, sooressa namni harkaaf miila qabu, sooressa namni fayyaa qabu jechuudha. Atu beektanii. Garuu immoo ajandaa godhattanii Fatiyaan Mansuur minaamin jettanii warri FB kiyya jalarratti dhuftanii yeroo hundan gadhiisaan Mansuuriin dhuftanii maar minaamin arrabni keessan hedduu nama ajaa'iba. Ani eegin I don't care, waa tokko natti hin fakkaatu arrabni keessan. Maaliif namni nama arrabsu inaaffaadha. Bakka an gahe gahuu dadhabeetu nama arrabsaa jechaadha. Kanaaf jennaan atuu dhiistanii bareedaadha. Atuu yaani nama arrabsuu, nama qeequu kana, nama xiqqeessuu kana, wal xiqqeessuu kana. Yaani yeroo Fatiyaan boosse isin yeroo yaaddani aniin kun jechuudha. Maal na seetani kan hin boo'u? Duraan kalaas jaalala ture, achii booda haadha kootu rabbi rahmataan cibsu nan boo'ee waa'ee isii irratti dhaabbata. Ani amma namni du'ee jennaanu imimmaan nan bo'u. Gogeetiin jira, haadha du'a haadha kiyya irratti hin gogee. Maal yaaddan isin? An qoosuu hin danda'u, bakka ani koomeediidha. Ani tiktookiin koo guddaadha. Irratti bu'aaruu, irratti gammaduun mirga kiyya. Ammas immoo yeroon ani waa'ee bashannanaa Mansuur kiyya jedhee dhufu, ammas gadda kiloroksii dhugaa jenna marzii miti, maa allayyaan seenii, maa fooqii kurnaffaarraa of hin darbin, maaltu isin galche? Maa dabattanii yaani isiniin jechuun koo waa'ee namaatti galuu dhiistanii, jireenya namaa keessa naqamuu dhiistanii, bakka isin hin naqne jechuudha. Ijoolleen tokko tokko gorsan sii kenna, of gorsi dura deemasi, ansa biyyii miti silaa jechuudha. Ani umrii kanaan ilmoo sadii, afur, shan qabaachuun qaba. Garuu immoo bakka carraadha. Amma immoo alhamdulillaahi Mansuur illee dhufee jira. Inshaallah biiznillah. Mansuurii wajjin immoo yeroon Mansuuritti heerumee waa hunda isinin agarsiisa jechuudha. Maali ammas tokko maali? Isin yeroo hunda Fatiyaa na boochu, yoon boo'e makaraa, yoon nama faarse makaraa, yoon kofole makaraa, maaliif kolfitii? Innaa maal isinii haa ta'u? Mee naa hima. Mee maal isinii haa ta'u? Maalummaan isinii haa ta'u? Maal taatan isin? An famous barqa bakka famous nañ ታዋቂ nañ. Nama meeqatu nama mana madaamiitti gubatee, madaamiin oofaa ooltee, madaamiin oofaa ooltee, madaamiin ariyaa ooltee, madaamiin ammas olii gadi ooftee, ammas kan jaarsaan wallale, kan friendiidhaan wallale, kan jiruun itti hadhaa'e, kan haadhaaf abbaa dhabe, kan saahibaan wallale, kan bisootii qabu tiiktookii irratti argama. Maaliif yeroo tiiktookii ilaalu sammuun isaa aara galfata. Ammaan immoo yeroo waa kolfisiisu kana fidee dhufe, namoonni sun koflanii yeroo isaaniitti dabarsanii gadda sana yaani irraanfachuu osoo hin ta'in keessaan gubataa irra keessa isaanii bashannansiisaa jiraatan. Kanaafin funny gochuudhaaf hin dhufe malee isin akka keessanitti yaani ninja waa tokkollee hojjechuu dadhabne bara. Sirbuu gaashi anis akka ijoolleetti mataa raasee qullaa, surree qullaadhaan qullaa annuura kiyya mul'isaa dhufuudha moo mataa kiyya mul'isaa dhufuu? Yoo mataa qullaa dhufne makaraa, yoo dannasaa dhufne makaraa, yoo nashidaa goone makaraa isinitti ta'e. Wallaahi waan namummaan eessatti haara galfatan ግን I don't care, እኔ ምንም አይመስለኝም። Waan feetan dubbadhaa, waan feetan daaktanii daaktanii gizee daaktanii isin jala ajandaan dhumate bakka biraa dabartan. እኔ Fatiyaa Mujaahid አይነካካኝም። Abbaan feetan utaaltanii utaaltanii. Maraattanii na arrabsitanii na abaartanii ati ka'ee safuu wallaalte. Mee safuu wallaaluun koo bakka kami? Naa himaame, safuu wallaaluun koo bakka kamii? Safummaan wallaaluun koo bakka kami? Anna dhiba wallaahi. Isin silaa barumsa guddaan irraa fudhattu waa'ee jaalala kanaanis waa hedduudhaan, garuu fudhattani maal godha? Isin hin fudhattani ka na arrabsuudha. Fatiyaan booche, Fatiyaan Cloroxii yoon gixxam godhee dhuge maaltu si dhibe mee? Maaltu si dhibee? Hai, kan du'u ana, kan Rabbiin itti gaafatu ana. Mee kan du'ee bade ana, kan rakkatu si. Safuun kee haa dubboo bismillaahi. Warri na arrabsitan wallaahi laazim isin akiraaf duniyaatti gubattan, warri na tuqxan jechuudha. Maaliif seetan? Zannuma baddan. Waa takka isin hin tuqne ka. Isin hin tuqne, isin hin yaamne, zanniidhuma baddanii hin taa'inaa, dhiisaa. Wallaahi isinitti himee jira, dhiisaa, nama hin tuqinaa. Ana akkam feetan arrabsaa, I don't care, the last the end jedhe faranjiinu, waa tokko nan dhibuwan. Maaliifi na arrabsitanis dhiistanis waa tokko yaani ana nan dannaqus አይሞቀኝም አይበርደኝም። ምክንያቱም isin amala keessan nama arrabsuun amala keessan sinaa isin maadiyaatii natti baastanii jechuudha. Bifa bareedu kana atuun aaree jechuudha. Atuun isinitti aaree, atuun gaddee minaamin jedhee akka duraanii boo'e sila maadiyaatiin asiif asitti natti bahee jechuudha. Gubadhee ta'a jechuudha. ግን I don't care, wallahi annatti jabaataa deema laa. Yeroo isin dhuftanii safuu wallaaltee dhiisii minaamin jettanu annatti jabaataa deema wanti sun. Illikii keessa galeetiin waan sana jabeessaatiin deema beektu. Kanaaf jennaan ustanii mammaraatinaa, wallaahi laazim nan gorsinaan barbaadu. Ani sabiyyii miti bar, nan taphataa jira. I don't care, khalaas. Maaltu sin geesse? Kanaaf jennaan akkana isiniin jedha, maaliifi isin wallaahi laazim jechuudha. Yaani ana akka kootti jechuudha. Warabbal kaabaa atuu dhiistanii waan akkana waan isin naqne keessa naqamtanii waxbeetiin ta'inaa, waxbeetiidha, bakka waxbeetii qofa gal. Mansuur quba sin qabu, Mansuur eessaa si beeka, Mansuur sin beeku, maraatiin, fatiin maraatiin, maaliin maraadde gaa? Mansuur nan beekin kaa, maaltu nan ga'e? Na beekee dhiisee. Hai, garuu amma isin atuu na fuudhe maal ta'uun of ajjeestuu laata? Of ajjeestu, akiid of ajjeestu, Mansuur na fuunaan of ajjeestu, nan beeka kana. Maaliifi akka Mansuur na fuudhu hin barbaaddanuu jechuudha. Inaaffaadha kaa, maal rakkoo qaba? Tujaaraa kalaas ka'ee Fatiyaa yoon fuudhee kalaas anaaf bareedduudha, nama waa hunda argee, nama tasgabbooftuudha jedhee na fuudhe maal taatan? Ammoo indagana na faarsitu malee. Yeroo sana mana faarsitu, jaartii abtaamii dhaqa. Kan nan faarsine jaartii abtaamii inni faarfamti bara. Jaartii abtaamiitiin na faarsitanii suuraa kiyya maxxansite, baabrii abiibtii mabruuk numa argatte, abiibtii mabruuk, horaa bulaa azaa rabbii miidiyaa kana gaa ji'a takka ji'a lamaaf suuraa Mansuur suuraa Fatiyaa deema. Maali? Mansuur Fatiyaan dhaqxee Mansuuriin qixxaatte jaartii isaa taate. Kanaaf jennaan of eeggadhaa, wallaahi ani isinittiin himaa, ani ajandaa biraa biraatiin dhufa. Mikniyaatu jiruudha kaa, nuti jiruu keenya yeroo aarree, yeroo bakka waan arge, waan adda addaa sammuu keenya jeequ, waan sammuu kiyya jeequ yoon arge idea uumeetiin TikTokii irra dhufee kofla. Maaliif? Namatti bilbilee namaa mari'achuurraa wallaahi an TikTokii fi YouTubeii fi FB kiyya irratti gabbahee iyyuu naa wayi. Maali? Na fayyadanni. Faayidaa kooti, bakka sammuu koo free godha. Of qofaaf freen ta'u. Nama biraa aaree jiru qofaan free godhaa jechuudha. Kanaaf jennaan ustaniin maraatinaa, nama qeeqinaa, wanni isin galchu jiru kun inshaallah Cloroxii miti. Waan fedhe yoon dalage isin dakalu, na dhiisaa. Na dhiisaati, jireenya keessan jiraadhaa, anis jireenya kiyyan jiraataa jira. Kanaaf jennaan inshaallah Mansuur dhiyootti akka na fuudhu abdii qaba. Abdiin kutadhu, namni Rabbitti hirkatee waa dhabee hin dhabuu siniin jedha. Eeka, namni Rabbitti hirkatee waa dhabee hin dhabu. Bakka inuma argata waan sana. Rabbiin inumaa kennaaf, yoo minaan bishaan keenya wal bira jiraate anaaf Mansuur inuma na fuudhaa jechuudha. Yoo minaaniif bishaan hin jirre immoo na fuudhu. Kana barataa kanatti amanaa malee ofitti amantanii Mansuur quba siin qabu, Mansuur siin beeku minaamin. Kanaaf jennaan akkana isiniin jedhaa. Subscribe, like, share gochuu hin irraanfatinaa. Isiniin jedha, waan isin galchine keessas hin naqamina akka wax beetii innaa akkasin isiniin jedha. Nagaan naaf oolaa. Hordoftoota baay'ee na jaallatu jira, kan na arrabsu jira. Silumaa famous ta'uun tokko arrabfamuudha, tokko immoo faarfamuudha. Kana immoo nuti aktiivistoonni kana hunda dandeenye, kan nu faarsus kan nu arrabsus, kan nu arrabsu maqaa keenyaan famous ta'uu jedheetu nu arrabsa. I don't care, an guddachuun kee na gammachiisa. Suuraa koo laxxafi na arrabsi. Waan fete naan jedhi ilaal. Ani I don't care, ምንም አይመስለኝም። Nagaan naaf oolaa, isinin jaalladha, isinin kabajaa. I love you.